Ashamaa akkam jirtu naga keessanii fayyaa jirra jirtu gara makka deemaa maal akka ta'aa jiru meenuu jechuudha. Kanaaf rabbiin waa eeguu inni nu waatiisu waa inni nu waatiisu akkuma argitani. Bakka ani modisi posti sana kaasise lan jedheef seema posticha kaasuu diddeetti mitiire kanumaan xiqqee wal qabanne. Kanuma ishiis xiqqina qabattee xiqqii qabannaan immoo amma dhumaatti naan jette ani immoo mala koo beekti isheen nama tokko xiqqin qabadhu baay'ee tokkon jaalladha irraa deebira tanaan keessi koo bakka baay'ee gadhee duratti itti meeratuun gara isheetti nufi nama amala koo kan ammoo duratti amala kanatti meera jechuudha amalli koo badaadha nama dhiiseera taanaan kaleessa kan isheen barreessite shuni feesbuukiin isheen barreessite sun dura isa fiddee asiin geettee akka inni haasa'utti osoma wajji jiraataa jiru ishii waraqaa waan hin qabneef nuti namaan taana namni nuun ta'an jechuudha. ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ በዚህ ይበልልኝ። እኔ በዛ ለእናንተ ይብዛላችሁ። እንግዲህ እንደምታዩት ጽሁፉ ምን እንደሚል እና ጽሁፉ የሚለው እሱ እንደጻፈ እሱ የሚለው ደግሞ እኔ አልጻፍኩም ይላል። እዚህ ደረጃ ደርሰናል። መጀመሪያ እሱን አመጣች። ለራሷ ወረቀት የሌለች ለራሷ ያልሆነች ለሱ ትሆናለች። ሆነችለት። እሺ ተይዛ ሄደች። ጽሁፉ የሚለው ራሱ እንደጻፈ ሆኖ እኔ የወደድካት መስላ ለኔ ቤቱን ሽጣ ሁሉ ነገር አድርጋ እኔን ዱባይ አመጣች። እኔ ግን አልወዳትም ይላል ጽሁፉ። እሷ የወደድካት መስላኝ ነው ይሄን አደረገችልኝ። ግን ይሄን ጽሁፍ እሱ ወጥቶ እኔ አላልኩም እኔ አልጻፍኩም አካውንት የሷም ስለምትጠቀም እሷ ናት ይሄን ነገር ያለችው እንደዚህ ብላ ጽፋ ነው የሞተችው መሰለኝ የሚል ይላል። ይሄን ፈጣሪ እንግዲህ ዳማን ያውጣት። እንደዚህ አይነት ብዙ ወደ ሚዲያ መጥቶ ማይታዩ የማናውቀው ስንት ነገር አለ። ግን እኔ እንጃ በጣም ከባድ ነው ሁኔታው። ከዛ አሁን እሱ ምለው ተረዱኝ፣ ስሙኝ፣ እኔ ያደረኩ ነገር የለም። በፌስቡክ ሄዳ ትቀናለች አለ። ትቀናለች እንዴ? አንድ ሰው እኔ ባሌ ብዬ ካመንኩና ከተቀበልኩ እንዴ ሌላ ሰው ሄዶ የኔ ፍቅር የኔ ጥስዬ ሲባል አያስጠረጥርም? እና ሁለተኛ ደግሞ ይሄ ሰይጣን ነው። የፈለገ ይበል፣ ግን እሷ ለሱ ብላ እንደዛ ያላትን ሁሉ አድርጋ እሱን ስታመጣና ስንቱ እንደዚህ የሚጎዱ አሉ። ስንት እንደዚህ የሚጎዱ ይሄን ደረጃ የሚደርሱ አሉ። ኤጋ ቦሌንቲያ akkuma barreeffama isaa argitanii barreeffama irratti akka jedhutti kaa'ee inni ka jedhu isitu barreessee jedha. Ishitu barreessee jecha kana jedhe malee naa miti. Isa fakkeessee ani akka biyya san nageessituuf malee isiin jaalanne ishiin dammoo akka waan an jaaladhe seetee kana hunda naa gootee asiin naa buutee achiin naa buutee jecha jedhu barreesse jechuudha inni. Ilaalame jecha akkas jedhu kana barreesse inni ejette. Baay'ee tokko nama suuraa obboleeyyantiyaa dubbachuufus baay'ee ulfaata. Barreeffama irratti akka jedhutti ishiin waan ani ishii jaaladhe seetee mana ishillee gurgurtee biyya ormaa nageessitee ani ishiin jaaladhu jennaanin gara biyyaa galtee jecha jedhu barreeffama kana keessatti obboleeyyantiyaa. Garuu inni naa beekaa ani barreessine ishitu barreessee ishitu akkana godhee jedha. Dursa wanni irratti wal dhabne jedhe. Dursaa ishiin osumaa jirru osumaa waliin jiru qabamtee waraqaan qabdu gara biyyaa galte. Ishiin ka waraqaa ofii hin qabne osoo ofii hin ta'in namaaf taanaa jedhan sani. Ishiin osoo ofii isiitii hin ta'in isa san jaalatte qalbiin isii fuudhee isa san fidde. Ilaalame obboleeyyantii. Way jiruu teenna. Way jiruu lafaa tanaa way
jiruu lafaa tanaa way jiruu lafaa tana way jiruu lafaa tana way jiruu lafaa tana baay'ee ulfaadhudha garuu innummaan haa beeku innummaan nu uume haa beeku innummaan nu uume haa beeku buleetti. Way amma akka inni jedhetti ani waa tokko goonii akkasii warra qabamtee ifa galtee gallaan ilaala gadi qabaate gallaan jedha barreeffama jedha naa miti kan jechaa jiru. Amma inni illee akka viidiyoo irratti jedhetti gallaan jedhe ani karaa FB'tiin feesbuukan lubbuu jedhe nama faarsee jedhe dubartii koomantii jalatti akkamitti nama kana faarsita kan jedhe dhayixee intalattillee keessan arrabsitee jedhe argitan duraan eessa karte intalli sun maan faarsin duraan maan faarsin dhufe kaamma ga'e kaamma nyaate kaamma quufe kaamma ishiin fidde as eenyummaa isaatti mul'ate kaa eenyummaa isaatti arge kaa jennaan akkamitti nama hambaa arrabsita jedhee anillee itti dubbadhee amma guruppee wayii qabnaa jedhe guruppii qabnu kana keessatti maqaan talaa kana waamtii waa'ee ishee haasoftii suuraa ishiillee akka hin taane walii hiitee fidde anillee sababa kanaan itti aaree walitti dudubbanne namaan barraa gorii bu'i jedheenii jedhe malee waa takka wanni waliin jenne wanni dubbanne hin jiru jedhe argitanii waa takka wanni dubbanne wanni jedheen wanni waliin jenne jiru kana jedheen kana caala maal jedhuneeti isiin si fiddee iddoo kanaa si geette kana kee si goote akkamitti dhagaamne namaa miti ati sitti hin dhagaamu yoo dhayixee nama tokkoon akkas jettu dhooggadha an jedhe duuroma dhooggaa ani abbaa manaa tokko ifa qabaadhee nama tokko lubbuu maal jechuu inni abbaa manaa koo ta'e hiriyyaa koo ta'e akkamiin nama biraatiin namni suniin miidhamaa waa ta'a hin beekamu hin beeku sammuun hin yaadu moo isii miidha yoo isii miidhaa kunoo miidhee jiru kunoo miidhee jira darajaa tanaan ishii ga'ee jiru kana caala maal barbaadu yoo waan barbaade godhe miidhe garuu baay'ee ulfaataadha baay'ee matti ulfaataadha obboleeyyan kiyya maalaan hin beeku ani garuu baay'ee ulfaataadha nama samananii namas godhuufi namni sii godhuu atis namaa godhuu namni sunis sii godhuu baay'ee ulfaataadha baay'ee ulfaataadha waa'ee nikaa akka tolu haa godhu akka fidetti akka adeemsetti haa godhu dhiiga ishii mootu haa baasu akkuma nageettanitti kana fakkaata buleen biyya waan akkanaa nu haa baraaru jabina namaaf haa laatu nagaan naa tura kan inni shaadha namoonni mana faaraa taatan sheerii laayik sabskiraayib koppii addargu